Barmata jirenya tae biftu ite batu maratti dhalli nama naga wal gafa erga naga walif koda naga walifawo mulanni unfa karorri kamu jalalli mati fi biya wamert jirenya dhalli nama negenya nalati hikayin qabu negen qalida hundafu gati negenya meka mekatu negenya fi tasgabbif gati tilmame beka negen tajajila gabara argame bitamu dandaw miti kanafi dhalli nama wali gali kan tifkatu biya ka biya tijratti misoma fi guddina dhugomsa ittifufuf negenyi fi tasgabbin wabida kunis casali bulchin safi negenya ummat haqafi antumman tajajilan hundesun milka kanan walqabate casali negenya hangi fi ali sa gargar tawus undu negenya qali tilmamen qamne kan eksi sufi fachu sektara casali negenya keseis umni policy isangafati umna arsa kamu kanfale antumma fi haqa awasa tajaji kanerrettun daun herri motumma nannulin humna negenya tikus akawratuf mirgagutu kenejar ballinafi bayina ummata nannulin qaban giddu gale segodachu oromianis undi fam sirna federalizimi ethiopia bura godachun negenya fi tasgabbi nanno ishe humna tikus worachuf college policy oromia undesite umna oromia tikse tasgabbi fi negenya ethiopia mirka Sumuf Aka Oromiyat waltajjii leenjii poolisii Oromiyaa kan jedhamu amma instituutii leenjii ogummaa adda addaa jedhamee waamama ambooti kan argamu iddoon adda sanqallee jedhamutti akka Oromiyaatti waltajjii leenjii isaa qaba ture sana booda kolleejiin poolisii Oromiyaa hin hundeeffame egaa turtii waltajjii leenjii poolisii Oromiyaa jiru sanqallee turretti dhiphina iddoo irraa kan ka'e iddoowwan adda addaa kan akka mana leenjii hoomaa waraanaa huursoo lagadaadhii gaafaat xollaayi iddoo adda addaa deemnee leenjii adda addaa gaggeessaa turre jechuudha. Kolleejjiin poolisii Oromiyaa kolleejjii ta'ee iddoo hundeeffamee gara waggaa 12 lakkoofsiseera. Waggaa 12 kana keessatti ka'umsaa qabee akka ammarraatti guyyaa guyyaatiin yeroo yeroodhaan waggaa waggaan jijjiirama gurguddaa agarsiisaa ture jechuudha. Kolleejjichi gisee dhaabbatus keessumattuu komishinii poolisii Oromiyaaf kenname jira. Karaa mootummaaf karaa uummataatiin mishiniin kun nageenya naannichaa mirkaneessee tasgabbii dhuumee uummanni keenya bahee akka galu taasisuu keessatti ergamaa fi dirqamni itti kenname komishinii poolisii Oromiyaatiif jechuudha. Komishiniin poolisii Oromiyaa dirqama kana ba'uudhaaf immoo yoo xiqqaati sadarkaa mana leenjii sadarkaa adda addaatti dirqama isaa akka inni bahuu danda'uuf humni misoomuu qabaa, humni barachuu qabaa, humni gahuu qaba jechuudha. Kanaaf mootummaan naannoo Oromiyaa kolleejjii kana akka kolleejjiitti dhaabee isa dura garuu poolisii idilee sanqalleetti dhaabsisee leenjisaa ture jechuudha. Kana booddee poolisii idileen kun gara kolleejjiitti akka inni guddatu kolleejjii jechuun immoo saayinsii poolisii hayyoomee uummanni keenya tajaajila gaarii akka inni argatu keessumattuu tajaajila poolisummaa gahaa fi gahee qabu akka isaan baratan taasisuu keessatti kallattii kanaan mootummaan kolleejjii kana dhaabe magaa yeroo sanatti hooggantoonni yeroo sana jiranis koomishinaroonni jiranis gahee guddaa taphataniiru jechuudha. Kana keessatti yeroo bulchiinsi mootummaa naannoo Oromiyaa kolleejjii asitti gisee ta'u obbo Abbaadulaa Gammadaa bakka koomishinar Dambalaash Gabra Mikaa'el akkasumas koomishinar Bakar Shaalee bakka jiranitti yeroo sana dhaabbate jechuudha. Edda dhaabbatee booddee namoonni gaggeessaatiin asirraa ka'ee sadarkaa amman dhufutti jijjiirama guddaa taphachaa ture. Naannoon Oromiyaa humna nageenya tiksu horachuuf giddugala leenjii hundeessuun hojii eegale.
giddugala dandeetti poolisumma naamusa ogummaa fi beekumsa itti horachuun lammiif biyyaaf dhaabbatan. Leenjii fi barnoonni garaagaraa dandeetti poolisii gabbisan. Mooraa leenjii poolisii damee sanqallee kan yeroo sanaa fi anastituutii leenjii poolisii adda addaa kan yeroo ammaa kana keessatti laatamuu eegale. Itti aanuun damee isaa lammaffaa seensa magaalaa Adaamaatti kan argamu kolleejjii poolisii Oromiyaa banachuun hojii isaa itti fufe. Humna namaa muraasaan, bajeta muraasaan hojiiwwan gurguddaa hojjechaa turee jira. Jalqaba Komishiniin Poolisii Oromiyaa bara 1984 naannolee hundumtuu bu'uura heera mootummaatiin humna nageenya hundeeffachuudhaaf aangoo heera mootummaatiin isaanii kennan irratti hundaa'e humna nageenyaa poolisii yeroo hundeeffatan Komishiniin Poolisii Oromiyaa hundaa'e manni leenjii istiraakcharri ta'e karaa ammayyaa ta'een leenjii humna poolisii kanaa kennu hin turre iyyuu ture yeroo sanatti. Yeroo sanarraa eegalee Jimmaatti, Adaamaattii fi itti aansee immoo Amboo Sanqalleetti manni leenjii humna poolisii idilee leenjisuu danda'u hundaa'ee ture. Yeroo sanatti kaa humni simannaas ta'ee sirni kenniinsa leenjii akkasumas namni leenjii kana kennu gahumsisaa jalqabbiirras jira waan ta'ee fi hanga kana mara. Kan hundaa'e kan humna horate fi karaa gahumsa qabuun kan guuttate hin turre iyyuu. Instituutii leenjii idilee fi ogummaa kun bara 1985 kaasee hojiisaa haala itti fufiinsa qabuun hojjechaa kan jirudha. Hundumtuu manneen leenjii nuti qabnu arfan iyyuu ka'umsisaa asii. Yuunivarsiitii Kolleejjii Poolisiin Oromiyaa ka'umsisaa asii. Waltajjii leenjii idilee bulbulaa ka'umsisaa asii. Waltajjii leenjii loltummaa Awaash ka'umsisaa asii. Kolleejjiin keenya amma keessumaa jijjiirama kana keessa iddoo afurii mana leenjii qabna jechuudha. Tokko kolleejjii poolisii Oromiyaa of danda'ee jira. Akkuma beekamu kolleejjiin kun gara yuunivarsiitii kolleejjiitti jijjiiramaa jira. Dambiidhaan nu mirkanaa'uudhaaf adeemsarra jira. Darbee instituutii qabna jechuudha. Egaa akkuma beekamu kolleejjiin keenya sadarkaa asiitti dippilooma kenna, digiriillee kenna, yeroo ammaa kana immoo maastarsii calqabaa jirra jechuudha. Sadarkaa sanqalleetti instituutii yoo fudhannu riikoorsii kennina jechuudha. Riikoorsii namni leenjii baay'ee fudhataa deebi'ee hojiirratti akka leenjii fudhata jechuudha. Turtii booda kolleejjiin poolisii Oromiyaa poolisoota marsaan eebbisiisuu jalqabe. Yoona Oromiyaatti ijoollee isheen nageenya naannoo fi biyyaa eegsisuun jalqabbii argate. Daangaa naannoo kabachiisaa tokkummaa biyyaa utubuun hojii olaantummaa seeraa kabachiisuun itti fufe. Hawaasa naannoo waliinis hariiroo gaarii diriirsuu eegalan. Hawaasnis poolisootaa fi kolleejjicha akka gaachana isaatti ilaalan. Kolleejjii kana dallaa leenjii poolisii kana akka mana keenyaatti ilaalla. Akka keenyaatti ilaalla jechuudha. Akka keenya caala ilaalla jechuudha. Yoo namni keenya dhukkubsate illee jechuudha. Mandara keessa deemanii fuudhanii geessanii mana yaalaa geessanii deebisanii manatti kan nu galchanii jechuudha kolleejjii kun. Dadhabaadhaaf mana ijaaraa turan. Qarshii isaanii walitti buusanii kunoo komaandar gammachuun yommuu jiran kunoo tafarraan fa'aa kun jiru. Habarraanis jiru. Nama walitti buusanii mana ijaaranii fi birdi libsii bitanii fi waan isaan nyaatan qallaballee bitaa fi ture kolleejjiin kun. Kanaan achitti hawaasnii fi poolisni kun waan haala nageenyaatiin walitti bu'ee wal jibbee takkaallee hin jiru jechuu barbaadeetan karaa kootiin. Asumatti dhaladhee asin guddadhee asuma jira. Asumatti hin dulloome jechuudha. Naannoon poolisii kun baay'ee nu fayyadeera. Bu'aa guddaas nu agarsiiseera. Gargaarsa barbaachisaa ta'es nuuf kenna. Yeroo dhuma nuti amma makataa isaatiin jiraanna naannoon kun muluun iyya hin birmataa nama du'ellee iskireenii amma ambootti nu qaqqabsiisaa dhukkubsataa nuuf qaqqabsiisaa itti yoo iyyanne waan irraan dhabnu makataa dhumsaatiin jira jechuun immoo roorroo namti tokkollee yoo dhufe roorroo kana baay'ee nurraa dhorka dhaluma keenyadha poolisiinis. Dhaluma naannooti dhaluma ilmaan oromooti waan rakkoo tokko isaan irra qaqqabu nuti isin jaalannu waan irra qaqqabu isaan isin jaalatanii waltaaneetuma jiraanna jechuuf hin danda'ama. Poolisiin ijoollee keenya qaama keenyadha. Nageenya keenyaafis murteessaadha.
kanjibu warra hatu fe o kechele beta emale namni polisi jibun juru nukesa bombar kan kenya da an kan ko jolle nam maskesa baaye tu juru kam yero mamma kana leke ziras walti feñi awaso jinisan kaban karo makamini yu bakka akuma namana no kanati kanni gibbiana kesa jiracha turani mana qoba qabu du arratti ataatu nageenya ratti saataatu wan hundan walti dufenya qaba wasanaanu kana jineeni darbe simo yero hojjeto talle barbaadan hojjeta ta nanu kana kessa yu qacarri kan gaggeessat deemsa ture kessatti anqinonni kolleji polisi oromiya kessa turan kessa to qawwa kennin sabarnota fi leenjiti gama umna nama gejjeb iddowan leenji tajaji la fayyafi iddowan ciisicha dabalati bu'abe inture kan la yumi kenyaf leenji fama leero do kubsat hur sorrabane hanga referi polisi hospitali fin fin legesut rakko na dadda ndu namatu re tausa ko satan le denjifa ndu kopsat dafe yalle argachu daf kana marakisa tu re tausa ati yachala turti keset qoranna ret gapi maltu jira qoratton jesadi lenjani batura kana ndor yerwa magana specialized godani aga wogga lamatti baratani kampan tausa ati akata kenin sikenya gapi qaba dandeti ojin ol qabate jechu dandeti rojenu policy rakko dandeti otu makabu hojirat kan bobba hojira jechu do gara harum fatin sen lenjile ogumma bro kanena kafaya kanena ka computerati fi kan kana fakkata kanamma kenno e gelle kana kenno ramiti isum legal policy dile kenno fi sadarka diploma of degree ti kenno mata satin lenji tikafi lenji humna qabnu hutu ti akka kenene kenno kanen e yamne ture barubs kana dura kan ma ture namni tokko je tokko leji almalle lenji akkasumati thoro ma qofu barate bara ba pidi awas ni jijirra mafqabu qitanu bachun motumman rakko negenya furufi holantumma sera kabachi suf murtessa kantae kolleji polisi oromia arum saqabatamat galchi ogantonni fi qoda furattonni mora kolleji chas umnafi bekum saqabani jijirra mich arifachisa dribal damkun turti waggato kun gunne kesati burale misoma kanaka bishan ipsa dandi kesakesa bidoci si challenge famtota folani kanguta ijarsia watan tajaji lamananyata birole kusame shale bufata fayafi dirren waltajif olan kunneni kulkullina kanafakkatun kandala gaman jiota murasa kesati gidugallikun waltaji lenji policy idile dame bulbula mugasa jedu argati fat wan lalam wan lakam buralemi so magara gara kan qabu sausa fakenya fkaso barbaachate man lenji faman ke sabul bloki saddetami afur yero tokot nama kuma kudani ol lenji so kanado itis lenji sa kantur lenji so kanado qaba gaman biratin buralemi so main askesati hunde se qabu klinika lenji faman tiyalo sadarka sa kanegat galma walgay sarkasa egat wajiralle staffin okami sensi waltiji kan tramadam itojjetu gutu kan qabu fi wonton addada skeset kan gutamani dandin kesakesalle ujetama kan jiran tausa manni bashannana le injifaman keset bashannan misens keset kan bashannan dabalatan ille manakusa gudda konkolatan kesagale miya buse bau kan nandaw qabata man kamulatu dimoni kon kon gutamani kolleji saraka kana rajiraj babalin kananin daban gara magala washit yode ibnu mo ammas dribwa bay adu fi bubben dabare ke sattu walki daru arga iddo kanan waltaji lenji loltuma dami awash jechun aromsan as manin yero ijaraman ke satti talqabbi arga am ogumma fi dandeti polisota mora kanati manakan lafaqabsis mani to koyo njiru umnuma polisi nanotini manota baye tajajila garagara kinne andormitari mananyata
bakka uffatatti mijatan biiroo malaaltan kana ogeessuma keenyatu ijaare poolisimatu ijaare. Ijaarsa kana yeroo raawwannu baatii tokko aga baatii sadiitti achi keessatti leenjisaati kan ijaarre waa lama wal bira qabaa deemu leenjii fi ijaarsa manaati. Yeroo gabaabaa keessatti baatii sadi keessatti mana 106 ijaarree nama 10,000 kan ta'u itti leenjisnee baasnee ijaarsa kana jalqabne keessatti. Gama qulqullina barnootaatii fi leenjitiin rakkoolee duraan turan guutummaan sororsuunis hojiilee haaromsaa keessaa isaan gafaati. Poolisoonni beekumsaan dagaaganii aantummaan uummata akka tajaajilaniif hojii qabatamaatti galanii jiru. Kolleejiin akkuma jirutti ta'ee isa jalatti immoo manni leenjii inni tokko institutii tokko waltajjii leenjii lama. Institutii sanatti kan leenji'u barnootawwan gosa TV'tiin walqabatanii jiran kan jalqaba kaasee barnootaaf leenjii ogummaawwan poolisii kan jedhaman tiraafikii qorannaa akka liidarshiippiidhaan walqabatee leenjiiwwan gaggabaabaa kennaman sarveelaansii koominitii poolisingii kun institutii leenjii poolisii sanqalleetti kan kennamudha. Institutii of danda'e qaba. Lammaffaan waltajjii leenjii poolisii idilee bulbula kan jennu zuwaa yookaan magaalaa baatu qarqaraa kan qabnu mana leenjii of danda'e leenjii poolisii idilee karaa qulqullina qabuun kan kennudha jechuudha. Inni sadaffaan waltajjii leenjii loltummaa Awaash leenjiiwwan humna ispeeshaali naannoo haala teessuma lafasaatiinis walqabate leenjii loltummaa kennuudhaaf riikoorsis haa ta'u leenjii bu'uuraa humna addaatiif kenninu eegumsa VIP'tiif kenninuu fi leenjii qondaalummaatiin walqabate iddoo loltummaan itti cimu leenjii loltummaa itti kenninu mana leenjii sadiin kana of jalatti istiraakcharii isa kaasaa jirra waan ta'eef istiraakcharii kanaan galmasaa yookaan ergama itti kenname galmaan ga'uudhaaf dhaabbata barumsaaf leenjii olaanaa sochii guddaa keessatti argamudha jechuudha kolleejiin poolisii Oromiyaa. Jalqabbii irraa yeroo leenjii isaa eegalu keessatti leenjiilee gaggabaaboo fi leenjiilee muraasa qofa jalqabeetti kan hojii isaa eegale dhawataa fi adeemsa keessa gara leenjii gosoota garaagaraa sadarkaa digirii dippiloomaatii fi sartifikeetii olaanaa akkasumas leenjiilee gaggabaaboo kanneen akka tiraafiikii qorannaa fi leenjii hedduu kennaa tureera. Dhaawataan immoo gosa leenjii haarawa baalaa taa'oo isa jennee waamnu kana kolleejicha keessatti banuudhaan baalaa taa'oo jalatti immoo adeemsaalee garaagaraa of jalatti hammatee kan jirudha. Adeemsonni baalaa taa'oo jalatti argaman isaan ogummaadhaan poolisii deeggaruu danda'u kanneen akka IT'dha, kanneen akka konkolaachisummaadha, kanneen akka ogummaa fayyaa hawaasa keenyaa fi poolisii keenyaaf deeggarsa kennuu danda'an kennuu eegaleera jechuudha. Kanaan dura qorattoonni ogeessa adda addaa galaa ture. Tiraafikiin illee ja'a, qorataan illee ja'a, ogummaa koominitii yookiin tajaajila poolisii hawaasaa kan jedhamu jira. Yeroo ammaa kana garuu isaan kun ispeeshaalaayizd ta'anii akka ogummaa tokkotti barachaa barsiisaa kan jiru ta'uu isaati. Innis maalinni digirii yeroo ammaa kana olmoost amma maastarsii eegalee jira kolleejiin keenya. Maastarsii kiriminooloojii and kiriminal justice system marsaa tokkoffaa regular and weekendiidhaan jalqabnee jira. Fakkeenyaaf qorannaa irratti gaappii maaltu jira? Qorattoonni ji'a sadii leenjanii ba'aa turan. Kanaan dura yeroo ammaa kana ispeeshaalaayizd godhanii haga waggaa lamatti baratanii kan ba'an ta'uu isaati jechuudha. Kana keessatti maalni ijoolleen kun yookiin barattoonni kun yeroo ba'an rakkoowwan naannoo qorannaa irratti calaqqisaa ture kana 100% inaan bisu jennee akkasitti yaannaa jechuudha. Geejjibni nageenya mirkaneessuu keessatti ga'ee olaanaa qaba. Tajaajilli loojistikii kolleejichaas yeroodhaa yerootti fooyya'insa irra jira. Cimina qaamatii fi leenjii loltummaan poolisii ga'oome oomishuunis bifa addaatiin itti fufee jira. Poolisiin tajaajila isaa galmaan ga'uudhaaf yookaan immoo hojii poolisummaa hojjechuudhaaf geejjibni murteessaa ta'u yookaan loojistikii murteessaa ta'uu isaatiin leenjii konkolaachisummaa fi awutomootiivii kolleejii kan kennu ta'uu isaa dipaartimentii TV'tti kan qabu ta'uu isaatiin jechuudha. Balaa gahaa jiru kana yaaduudhaan kolleejiin poolisii Oromiyaa akkuma yakka ittisu
balaka na sirri sudaf huji le balda huje chajira huji huje no hanammo polisota fi misesota qofa barsi sudan qofa sontane hawasni nanno polisi targaman nanno adama targaman akka kolleji ke nyatte dufani barumsa denji konkulacha summa kana fudatan barumsa ogumma fayya akka fudatan barumsa ogummole sadarka master city fi sadarka diplomat fagoodhaan ispanuudhaan hawaasni naannicha akka irraa fayyadamoota an poolisii keenya bira darbuudhaan hanga alatti gadi baanee barsiisutti geenye irra mootummaan naannoos tumsa guddaa godhe wanni arrarra geenye bifuma akkaanii ture jechuudha. Kanaaf waggaa 12 kana keessatti idilee irraa gara saayinsii poolisii amma sadarkaa maastersii ga'utti barsiisuun salphaa miti jechuudha. Kanaaf mootummaan naannoo keenyaas ta'e oggantoonni komishinii sadarkaa irra jiran gahee guddaa akka isaan qaban ilaalaa turre irraa jechuudha. Gama humna namaatiin baay'inni leenjifamtootaa yeroo irraa yerootti dabalaa deema. Har'as fedhii fi bal'ina Oromiyaan qabdu irraan kan ka'e hojiileen hafan ni jiru. Humna namaa gaafa laaltu humni namaa yeroo sana jiru fi humni namaa amma jiru xiqqoo humni dabalee jira jechuudha. Yeroo sana kan laaltu garuu humni namaa ammallee ga'aa miti hanqina qabaa jechuudha. Egaa humna namaa kana bifa hedduutiin ilaaluun ni danda'ama. Dandeettii wajjin ilaaluu dandeessa, baay'ina wajjin ilaaluu dandeessa, ga'umsa qabu wajjiniin. Ga'umsa wajjiniin kan wal qabatu yeroodhaa gara yerootti yeroo ammaa kana ga'umsa wajjiniin poolisii yoo akkuma beekamu kaayyoon mana leenjii kana barumsaaf leenjii kennuudha. Kana keessatti immoo nama ga'umsa qabuun leenjiis barumsas kennitaa jechuudha. Egaa sadarkaa amma jirruurraa kan wal qabatu humni keenya yeroo ammaa sadarkaa PhD qaqqabee jira ga'umsa wajjiniin. Maastersii hedduu qabna, digirii hedduu qabna, dippiloomaa hedduu qabna jechuudha. Kanaaf humna dandeettii cimsannaa wajjin kan wal qabatu kana fakkaata. Qulqullina wajjiniin jechuudha. Baay'ina isaa wajjiniin ammas ganaa bal'ina qabnu, bal'ina mana leenjii qabnu wajjiniin yoo wal bira finnee ilaalle humni namaa ammallee xiqqaadha. Dhugaan Buleet Mul'ataa akkuma jedhamu ifaajjiin mootummaa haaromsaa gama kolleejjii poolisii Oromiyaan ija namoota hedduu jalaa miliqee ture. Xiqqoon ishee dirree gubbaatti ba'e. Miseensi kun ergama isaa karaa adda ta'een bahutu irra jiraata. Kanaafuu isin eegduu heera mootummaa naannoo Oromiyaa, eegduu heera mootummaa Federaalaa Dimokiraatawaa Rippaabilika Itoophiyaa, kana gochuudhaanis tokkummaan Oromoo akka cimu, kana gochuudhaanis injifannoon Oromoo akka eegamu, injifannoon cunqurfamoota uummattoota Itoophiyaa akka eegamu gochuudhaaf ergama olaanaa qabdu. Isa kana immoo gootummaadhaan raawwachuu danda'u isin irra jiraata. Ta'iin kunii fi ariitiin haaromsaa kun waa lama qabatee as ba'e. Tokko hawaasa hedduu biratti miira gammachuu uume. Tasgabbii naannichaa qaama hin feene biratti immoo yaaddoo fi sodaata. Eebbifamtoonni kunneen gara hojiitti gaaf galan poolisiin gaachana uummataa ta'uun jecha irra darbee hanga lubbuu ofii aarsaa gochuutti gochaan dhugoomsanii jiru. Olaantummaa seeraa kabachiisuuf baddaa fi gammoojjii naannolee Oromiyaa keessatti facaaneeru. Kanaanis ofiif dhabama nageenya lammiilee eegsisaas jiru. Asirratti inni guddaan naannoo guddaa fi lafa bal'aa fi saba guddaa harkaa qabu kana abbammaan argee akka ittiin roorrisne waraana poolisii cimaa ta'e kallattii hundaan kan saba kabaju, kan sabaaf hojjetu, kadiinni akka laayyootti dhahee waa harkaa fuudhuu hin taane waraana cimaa yeroo jalqabaatiif haara'umsaan as kallattii pirezidaantiin keenya kenneen hoogganaan mana keenyaa achirra ajjatee daayireektarri keenya dhimmoonni hundi yeroo yeroon akka raawwatamu qorachuun
guyya guyyan jijjirama jiru laala deemuun poolisii sabni jaallatu kadiina fi harkan kennan cimaa ijaarree roorroo garaagaraa saba keenyarra ga'u hambisnee jirra. Kaleessa caal hantummaa ummataa ibsuuf hojiilee tajaajila lammummaa garaa garaa fi misoomaa irratti bobba'uun qorqalbii hawaasaa keessatti miira jaalalaa uumuu danda'anii jiru. Asiin gayyaanuu shiggirii jiraame asiin ol ijaaruu irree dheerina nuti ta'e karaa qabnu manni kun amma mana nu ijaaruu dhiisi namni gara laga kana bu'ee nu laalee hunjiru. Arra mootummaa alhamdulillah rabbi laalamiini boodisii oromiyaa dha adawwin siidhaa chabtu adawwin siidhaa televizhaan buut adawwin siidhaa irraa haadhumu bakka isaan ejjetan ka'eerii fi jannanni nu roobni nu eegee abiyyiin nu qore rahmanni illee nurraan dhaabbanne durattii sa'a tana bakka tana dhaabbachuu hin danda'an. Arra alhamdulillah rabbi laalamiini harabbii nu asiin illee nuti illee nu ga'e ilmaan keenya nu miin ilmaan keenya rabbi kanamiisee ifa takka ta'e abaatu dhiiga lafee oromootiin nu dhufte ni beeyna dhiigee qeyroo teenyaatiin nu dhufte aboo rabbiin adawwite isanaa chabsu rabbi irra isinaa aansu waa chafa. Bakka dheetan jannanni isin jala haa deemu bakka dheetan biddeenni keessan samitti ol haa deemu addunyaa taa fi aakarallee cufattu rabbiin jannataan isin haa kanan. Takkaan keessatti deeteen illee mana barumsaa kanumattiin bareedee garuu manni barumsaa kana keessatti rakkoon fi waan adda addaa mudatee ture mana barumsaa hin fakkaatu ammoo yoo ilaaltee akkanatti kana achi ilaaltee jiraate mana beeyladaatti gabbisan fakkaata malee katamaariitti barsiisan hin fakkaatu manni barumsaa kan nyaamu jechuudha. Kana keessa osoo asiin moggaa takkaan nurra oba moggaa takkaan itti qaraa. Kursii abbootiin teenyee jechuun qoranii nuuf fidaniiti irra teenyee irratti barachaa barsiisota yoo jiran ijoolleen barsiisaan tokko eega dhufee ture booda muuxannoo asitti horatee deema malee barsiisaan muuxannoo itti horatee as dhufu hin jiru karaa barsiisotaatiin as ilaalte. Akkasumatti haaraan sana mana barumsaa kana asitti poolisiin oromiyaa nu ijaaruun hedduu na gammachiise waan jee ibsu hin qabu. Nageenya keenyaas ijoollee sanaatu nu tasgabbeessaa jira eega isaan asii kaampii kana leenjii jambaranii hirrii barafnee beena warra keenya yaadaa turre akkami bulan jennee kanaafuu karaa hundaanuu jabeessine ijoollee sanaa wajjin haa dhaabbannu poolisii oromiyaa lammiin lammiifatuudhaa harkeetiin jira kanaafuu hedduu galatoomaan jiraan poolisii oromiyaa dhaame. Hojii seermaleessummaa fi ajjechaa lammiilee nagaa irratti taasifamu qolachuuf dalagaman keessatti dogongora uumaman da'oo godhachuun ololama qaballeessii afarsuun qaama hawaasaa keessaa ba'ee qaama hawaasa kanaaf dhaabbate diinomsuuf deemamus fudhatama hin arganne. Hawaasni diinni hawaasa keessa seenee shira gargaraa xaxee diinni poolisiin akka saba biraa ta'e akka naannoo biraa irraa dhufe akka haala ilaalcha biraa uummata keenyaaf qabutti kan diinni uummata keenya hubachiise jechuudha. Poolisiin garuu akkasii miti kan uummataaf dhaabateedha. Uummataaf jedhaa uummataaf du'a uummataaf dhiiga isaa buusaa uummataaf dhiiga laata kanaaf uummataaf dhaabanneerra uummatni wajjin dhaabachuu qaba diina uummata Oromoo irratti fi uummata Itoophiyaa irratti rakkoo uumaa jiru kana. Uummanni Itoophiyaa illee ta'e uummanni Oromiyaa wajjin dhaabbatee diina kana buqqisuu qabna jechuun barbaada. Harumsaas harumsa kana keessuma taanee mootummaan naannoo Oromiyaa tootaal shiiftii godhe jechuun hin danda'amu. Tootaal shiiftii yoo godhu maayini humni kun akka haaraatti akka ijaaramu taasise jechuudha. Yeroo sana Oromoon hundumtuu sabni Oromoo hundumtuu humna kana gaafa eebbifamee bahu gaachana uummata Oromoo akka ta'e. Agarsiistee hedduutu jira jechuudha. Humni kun baratee gaafa bahu bakka inni ittiin simanne amantiin jiru jechuudha uummanni keenya. Bakka bakkatti qalee cidha jechuu hin dandeessa jechuudha. Kun farra uummataa kan ta'e nu jala dhaabbatee nu rukutee nu tasgabbeessa jedhanii abdii guddaa waan qabaniif jechuudha. Kanaafaana otoo jiruu humni kun gaafa hojiitti galu humna naannoo keenya booressuu danda'u kana. Humna naannoo keenya uummata keenya fixu kana dararu kana rukuchuu gaafa jalqabu ololli humni addaa mootummaa naannoo Oromiyaa uummata keenya fixee jechuu barbaade jechuudha. Kanarraa ka'uudhaan hojiin bal'aa humna kanarratti hojjetameera. Garuummoo uummanni keenya yeroo hundumaa ifattiin hubatu waan qabuuf humna kana ammallee cinaa dhaabbatee diinasaas ta'e shiftaa caakkaa jiru haa ta'u. Ijaarama biraatiin ijaaramee humna keenyaa fi uummata keenya dararu humna addaa faanas ta'e qaama nageenya naannoo keenya faana ta'e hojicha akka jiru ilaalla. Haaromsi kolleejjii kana keessa jiru kan xumurame miti har'as ijaarsaaleen garaa garaa adeemsifamaa jiru.
Dawana OBN taasise keessatti yommuu kolleejjicha barattoota haarawaan aanaa dhufu jechuun gara mooraa isaatti simatu argine. Gaafa gaaffin isinitti dhufe dhuftanii poolisii ta'uun qaba ummata koo tajaajiluun qaba jettanii dhufuu keessaniif baay'ee galatooma. Ani wanti garaan dhufeef poolisii Oromiyaa kan jedhamu kun gaachana ummataati. Nuti ummata keenyaafi lubbuu keenyas aarsaa goonee ummata keenyaaf dhaabbachuun dirqama nurra jira. Beektaa laali biyyi keenya kun nu malee waan biraan qabdu. Ani hoggaa as keessaa bahe hawaasa kiyya faana ta'ee hawaasa kiyya laali waan isaan jedha irraa fudhadheetti dhagayeetiin rooba osoo hin jenne caama osoo hin jenne guyyaa osoo hin jenne halkan osoo hin jenne bakka rakkoon tokko qaqqabe ga'eetiin naga keenya eessisuudhaaf naga ummata keenya eessiseeti akka ummanni keenya nagaan jiraatu gochuudhaaf tokkoof kennee kaayyoo qaba jechuudha. Qaamni nageenyaadha ummanni keenya akka waan biraan ilaalaa turani kana bakka sirreessuudhaaf nuti kan asii galle qaama nageenya kana ta'e hawaasa kiyya tajaajiluuf hawaasaan wanni jechuu barbaadu. Aan amma fakkeenyaaf ammaan dhufe isaan keessaa hin amma tana dhufe. Aniin kun asin leenjee gisee gad deebi'u kan isaaniiti keenya jedhanii anaa kana na simachuu danda'u irra jiraata. Kolleejjiin poolisii Oromiyaa jijjiirama ariifataa keessa jira. Har'as barnootaa fi leenjii ga'umsa olaanaa gonfachiisu laachuun ga'ee isaa ba'aa jira. Galmi isaa seermaleessummaa dhabamsiisuun olaantummaa seeraa kabachiisu. Nageenya lammiilee mirkaneessuun misooma biyyaa dhugoomsuufis bidiruu ta'a. Kallattii hundaan egeree kolleejjichaa ammayyoomsuuf hojiileen itti fufinsa barbaadan danuudha. Poolisii Oromiyaa munaddaa jechuun uummata keenyaaf dhaabbanne soolii uummata keenyaati. Arrallee boorullee kaayyoon qabnu uummata keenyaaf malee uummata keenyatti deebi'uufi miti. Uummanni kan inni nu hubachuu qabu maalinni nuti poolisii humna addaa Oromiyaa aadaaf abbaa keenya Oromiyaa irraa kan nuti uummata Oromooti jechuudha Oromiyaa irraa dhalan. Haa ta'u malee diinni kaleessa dheengadda uummata aarsaa jiru kaffallee as geenyee jira. Arrallee boorullee nuti nama kaayyoo yookaan dhabeeyyuu miti. Kaayyoo dheeraa fuulduratti qabna duubatti nama deebi'u miti. Yeroo murteessan nageenya madaallii hin qabne kanaaf an maaliin gumaacha gaaffii jedhu tokkoon tokkoon lammiilee of gaafachuu feesisa. Hawaasni nageenya isaaf dirqama isaa yoo ba'u ifaajjiin mootummaa firii argata. Barnoonni fi leenjiin ogummaa poolisii ammayyaa'uun haaromsi kolleejjii poolisii Oromiyaatti jalqabame itti fufinsa argateet riqicha tasgabbii fi nageenya biyyaa ta'eet nageenyi lammiilee dhugoomsa.